Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Kabajamtoota daawwattoota keenya, hunda dura salaamanni keenya qabanni irraa madde bakka jirtanitti isin haa ga'u isiniin jecha. Egaa akkuma irra baay'een keessan beektan, maqaan kiyya obbo Khaalid Hassan Muhammadin jedhama. Gariin namaa Khaalid Hassan Waayyootiin na beektanii. Abbaa keenya Ahmad Abdullaahi Alii mana hidhaarraa baasuudhaaf diinagdeelee karaa adda addaatiin nu bira gahe, bakka manguddoonni jiranitti, bakka koreen hojii kana hojii raawwachiiftuu kun jirutti, hawaasa keenya kan Hargeysaa Somaalilaandii jiruu fi kan biyyoota adda addaa jiru, qarshiin sun eessarraa nu seente, eessatti akka baafne kan bal'inaan asii gaditti isin ibsinu taha. Sana dura garuu wantiniin isin hubachiisuu barbaadu, gaafa Maarchii 25, gaafa koreen kun hundooytee diinagdee waan kana funaanuutti gabbaane, diinagdeen karaa sadiin akka nu seenu irratti xiyyeeffanne. Karaan jalqabaa obboleeyyan keenya warran as Somaalilaand irraa deemanii biyya alaa jiranii. Karaan lammaffaa immoo maqaa gandoota Hargeysaa Somaalilaandii keessa jiraatanii. Karaa sadaffaa immoo kan nuti akka koree hojii raawwachiiftuu waan kanaatti qaamaan deemnee funaannee jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara warra biyya alaatirraa gartee maallaqa nu biratti ergeetti yoon kan inni isin dabarsu ta'e, haala armaan gadii kanaan maqaan isaaniitii fi biyyoonni isaan irraa ergan waan tarraa'ee jiruuf, hanga dhuma sagantaa kanaatti akka obsaan na faana turtaniin isin gaafadha. Jalqaba irratti gaafa Maarch 12 bara 2022 namni maqaan isaa Muhammad Awwal jedhamu Austraaliyaa irraa $170 nu erge. Lammaffaa irratti gaafa Maarch 13 bara 2022 Hangaatu Ahmad namni jedhamtu, obboleettiin teenya biyya Faransaatirraa $130 nu ergitee jirti jechuudha. Sadaffaa irratti gaafa Maarchii 22 Zaaraa Muhammad Saanii namni jedhamu biyya Faransaatirraa $350 nu ergite jechuudha, karaa isiitii fi karaa garee isiitiin. Afuraffaa irratti gaafa Abriil 7, ji'a afuraffaa guyyaa 7 jechuudha. Biyya Iswiidin irraa, karaa biyya Iswiidin irraa garee obbo Jaabir Mummeetii fi akkasuma Jamaal Ibrahim, akkasumatti obboleettii teenya Mustariyaa Muktaar, nama sadiin, akkasumatti maqaa hawaasa Oromoo biyya Iswiidin jiruun isaanilleen $3,432 nu biraan gahanii jechuudha. Shanaffaa irratti gaafa Abriil 8 bara 2022 namni gartee Faaxumaa Hassayuyyaa namni jedhamu Kaanadaa irraa $186 nu ergite. $186 nu ergite jechuudha. Jahaffaa irratti gaafa Abriil 10 bara 2022 Xaahaa Abdallaa Daawud namni jedhamu, obboleessi keenya biyya Faransaatirraa jechuudha, $125 nu erge. Torbaffaa irratti Ikraam Amiin Musee namni jedhamtu, obboleettiin teenya biyya Faransaatirraa $100 nu ergite jechuudha. Warra biyya alaa jiran keessaa gara dhumaa irratti biyya Saa'uudi Arabiyaatirraa maqaa garee namoota sadiitiin haadha Muhammad Iftuu, haadha Firoomsaa Iftuu yookaan haadha Firoomsaa namni jedhamu, akkasumatti Sheekh Yusuf Abdurrahmaan biyyoota Suudiitirraa isaan $600, namni biraa tokko immoo $50, waliigala Dammaamirraa. Dammaamirraa $50 nu Iftuu Abdurrahmaan. Iftuu Abdurrahmaan namni jedhamu $50 nu ergite jechuudha Dammaamirraa. Waliigala egaa biyyoota alaatirraa wanni nuti akka waliigalaatti arganne $5,143 arganne jechuudha. Karaan lammaffaa Hargeysaa Somaalilaandirraa. Akkuma beekamu egaa Hargeysaan gandoota baay'ee qabdi. Haa ta'u garuu gandoota muraasatutu waan kanatti kana keessaa qooda fudhate. Gandoota muraasa qooda fudhatan kana keessaa gandoota torba tokkoon tokkoon isaanii waan baasan gara dhumaa irratti isiniif ibsina. Akka waliigalaatti immoo gandoota irraa $1,368 nu biraan gahanii. Sadaffaa irratti immoo akka koree hojii raawwachiiftuu waan kanaa irratti $939 akka koree kanaatti kan qaamaan deemnee walitti qabne, keessattuu iddoolee daldalaatirra deemnee walitti qabne $939. Waliigala egaa maallaqni walitti qabne $7,450 walitti qabnee jechuudha. Kanarraa kan hafe egaa fakkeenyaaf amma $7,450 walitti qabne kana keessa, akkuma social media irrattis agartan, maallaqni abbaa keenya ittiin baasuudhaaf baafne $10,000. 10,000 sun keessaa nuti kallattiin $7,000 baafne, $3,000 obboleessa keenya Abdumaalik Musoldoontu liqeeffatee itti dabalee, $3,000 san malee innillee $1,500 kan liqii fuudhee jira. Walii gara gama isaatiin $4,500 kan waan kanarratti dabalee jechuudha. Sanirraa egaa. Namni kun Abdumaalik Musoo Oldoon asumaanuu galatoomii jechaani, nama hojii arraa kana qofatti nu wajjin hirmaate osoo hin taane, Oromoota baay'ee hidhaa jiran, akkuma baay'een keessan beektan, yeroo adda addaatti nama gartee tola ooltummaadhaan qarshii hedduu walitti qabee baase. Kanaaf gaa akka waliigalaatti namoonni waan kana keessatti qooda fudhatan hundi keessanuu guddaa galatooman isin jaa. Dhumarratti, fakkeenyaaf, doolaara maallaqa gartee Hargeysaa Somaalilaand irraa nu seene, $1368 san keessaa Hargeysaa gandoota kamtu waan kana keessatti hirmaate, gandoonni sun meeqa meeqa baasan jettanii namoonni gaafii qabdan, gandoota torbatutu jira. Isaan san keessaa akka jalqabaatti gandi jalqabaa gandi Dololloo $328 nu ergan. Lammaffaa irratti gandi Jijjigayyar $263 fi cinaa nutti ergan. Sadaffaa irratti gandi Masalaa $250 nutti erganii. Afuraffaa irratti gandi Inaaf Diillee $240 nurratti erganii. Akkasumatti shanaffaa irratti gandi Akkaaraa $220 nurratti erganii. Jahaffaa irratti gandi Suuqa Hossee, keessattuu gandi sun akka gandaa haa jennu malee nama jaha qofa ture, nama muraasa, nama jaha mumarraabiidhaan kan hoogganamu jechuudha. $35 fi cinaa irratti erganii. Dhumarratti gandi torbaffaa Sheekh Madar kan jedhamu $31 nurratti ergan. Gara doolaaratti yeroo jijjiirrachuu cash isaan nurra ergan. Namoonni kana irratti gaafii qabdan keessaanis, namoota maallaqa irra walitti qabdanis kallattiin gaafachuu dandeessanii. Maallaqni gandoota irraa walitti ida'ame egaa waliigala Hargeysa Somaalilaand irraa akka maqaa gandootaatiin kan nu bira ga'e gandoota torban kanarraa $1368 jechuudha. Gara dhumaa irratti waan kana keessatti keessattuu gandoota akka Suuqa Hoosee obboleessa keenya Geetaachoo Fayyisaa of birallee dabree uummata warra Habashaatillee, Oromoo qofa osoo hin ta'in warra Habashaatillee kallattiidhaan bira dhaqee fuudhee naa fi Amarashaad waliin nu fuudhee bira nu geessee, isaanillee nu wajjin hirmaatanii turan. Namoonni Habashaa kan nuti gaafanne kan waan kanatti nu dura dhaabbatan jiru. Guddaa galatoomaa jechuun barbaanna. Kanarratti waa'ee dhimma dinagdee kana wajjin wal qabatee egaa odeeffannoon akka waliigalaatti isinii kan kana fakkaata. Gara dhumaa irratti dhaamsi kiyya kadhumaa kan inni isin gaafadhu, egaa herrega sadarkaa kana geenye, abbaan keenya alhamdulillah, warri duraan shakkii qabdanillee dhimma kanarratti arra bahee jira, kunoo alhamdulillah nu bira jira. Garuu waa lamatu nu hafe. Tokkoffaa wanni nu hafe, abbaan keenya hidhaarraa gabbahe. Garuu immoo gartee maallaqa amma walii qabne kana keessa waan bakka adda addaa baafnerraa kan harkan nu hafe $200. $200n kanarra sharafnee noolii godhuufin laafaadha, nutti hin ulfaatu. Garuu immoo noolii qofatti goonee geggeessuu qofa osoo hin taane, maatii isaa sanitti yeroo deebi'u harka duwwaa osoo hin taane, gartee nuti illee gammachiifnee gartee kana caalaa gammadee akka galu godhuudhaaf, warri hanga ammaatti hin hirmaatinis hirmaattanii akka nu cinaa dhaabbattan, akkasuma warri biyya alaatti hanga ammaatti nu cinaan dhaabbatanis ka dhaabbattanis, sadaqaa kana tola ooltummaa gartee gootan kana nuuf itti dabalaa, hojii nu hafe kana akka galmaan geenyu. Liqii ammaan tana gartee $4,500 gurbaan sun Abdumalik Musa Oldoon kafuudhe. Garuu isin ummata guddaa kana doolaaruma 2000llee taatu narraa baasaa nuun je'e jechuudha. Kanaaf gara keessaniinis $2000n sanillee nurraa kafaltanii, abbaa keenya kanallee gammachuun akka geggeessinu gargaarsi keessan akka itti fufu isin gaafa. Galatoomin Khaalidoo keenya, waan hundaa ifa gootee jirta. Waan guddoo dubbachuufi miti. Waa'een keenya guddaa waa'ee galataatii fi waan nurra jiru qofa ibsuudha. Saniif hundinuu dhageessanii, waan amma asii olitti tuqame kana abdii teessanii liqii tan itti seenne qabaannee kiisha keenyallee kalee immoo fi arra garaagarummaa qabna. Arra immoo gammachuun haasawa jirra dhugaa dubbachuudha, fi kalee dukkana keessa jirra yeroo sana. Wanni kun ni ta'amoo murannumaan itti seenne maleedha. Arra Oromoo dila tanarraa 2000n kana hin dhabnu, 4000 cinaa sanuu sirraa baasne jennee mataa ol qabannee dubbachuudhaaf wanni nu daangessu hin jiru, Oromoo dila tana of duubaa qabaanne. Arraan tana 4500 sanillee inni nu jecha liqii fudhe sanillee nurraa kafaltan, galanni keessan jannataa, wal malee waan biraan qabnu. 2000n sanillee nurraa kafaltanillee akkasumatti galatoomaa isiniin jenna. Abdii teessaniin kanatti seennee obboleessa keenya gabbaafnee har'a of bira teenyetti haasa'u jirraa, waliin teenyee haasa'u jirraa suura kataa'u kana. Kanaafuu galatoomaa jechuun barbaade. Warra immoo Hargeysaa keessa jiran addatti warreen hundi isaanii galatooma, jireenya biyya kanaa ni beekna, hundi keessanuu galatoomaadha. Warreen keessafuu meeraddaa qaban hundi isaanii yeroo bira dhaqne dhugaa dubbachuudhaa fi nama muraasan ala. Guutuun akka yaamnetti nu jala awwaatan jechuu barbaannetti. Ammallee galatooma obboleeyyan keenya. Oromoon teenya dhugaa dubbachuudhaaf garaa walitti hin jabaattu, jireenya fi maleedha. Borullee abdiitii teessan guddaa qabnaa. Har'allee kanallee nu boonsitanii, borullee warra nu boonsullee Rabbi isin haa godhu. Gartee qabeenya keessan keessa Rabbi barakaa isin haa kaa'u. Warreen Hayyee, galatoomaa egaa adeero, mee namoota hanga ammaatti si gargaare kanaa fi akkasumatti gammachuu si dhagamu mee maal jechuu barbaaddan? Mee dhaamsa wanti galatoomfannaa wanni isin jechuu barbaaddan yoo jiraate carraan keessani. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ilmaan Oromoo bakka jirtanitti dhiira dhalaan keessan galatoomaadhaan ja'a. Gartee gaa jazaa Rabbi isin haa kafaluu. Gartee Rabbi oliin isin haa deemu. Gartee gaa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Gartee Rabbiin gartee gaa jazaa isin haa kafalu, obboleeyyan keenya bakka jirtanitti dhiira dhalaadhaan. Gartee Rabbiin jazaa isin haa kafalu. Alhamdulillahi, gartee gaa Arra bilisummaa arra bilisummaa harkattine gammanne. Anilleen kunoo kanaa nama kana maqaa xuraawaa hedduu naan jaamee jira. Saniifuu alhamdulillahi, ilma namaa waan hin mudanne hin jiru. Dhiira gartee garagaa dhala qofaatu hin mudanne, waan hundi hin mudatti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, jazaa Rabbi haa kafalu dhiira dhalaa keessaniin. Tokkollee alhamdulillahi, jazaan keenya jannataa. Warri gartee biyya alaa jirtanii fi ka biyya keessa jirtanii hundinuu Rabbiin gartee gaafa jirtanitti jazaa isin haa kafalu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan nu hordoftaniif hanga dhuma sagantaa kanaatti guddaa galatoomaa isiniin jenna. Waan biraa kan hafe kana asumaan ballama isinii seennu, abbaan keenya obbo Ahmad Abdullahi Ali mudannaa isa mudate kana sagantaa addatti isarraa yaada fuunee, taateelee kana, wantoota gartee isa mudate kana, maaltu dhugaa maaltu sobaa kan jedhu addatti isarraa yaada kophatti kan gara fuulduraatti fuunu taha. Amma immoo sagantaa kana akkuma waliigalaatti isin galatoonfachuu fi qarshiin isin nutti ergitan, eessarraa nutti ergitan, eenyu eenyu hangam baasee, eessatti akka baafnee kan isinitti himnuu fi kan isin galatoonfannuu fi waan hafe kan isinitti himne taha. Wanni nu hafe egaa akkuma kaasnee turre liqii nurratti hafe sanii fi waan abbaa keenya kanaan geggeessinu kan immoo dhuunfaa isaa bal'inaan sagantaa biraatti isiniif dabarsina. Waan nu hordoftaniif, waan nu dhageeffattaniif guddaa galatooma. Maqaa kiyyaa fi maqaa koree kanaatii fi maqaa manguddoota hojii kana hanga dhuma sagantaa kanaatti gartee an gahaniif niin guddaa galatooman isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.